Dura dursoo suuraan tun suuratul layli je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayaanni isiidhaa 21, lakkooysi isiidhaa 92. Isiin eega suuratul a'laadhatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Walleyli idaa yaghshaa, halkan hoggaa inni dachii dukkaneessee waa hunda hagoogen kakadhe. Wannahaari idaa tajallaa, ammas guyyaa bariyee ifeen kakadhe. Wamaa khalaqa adh-dhakara wal-unthaa, ammallee nama dhiiraa dhalaa uumen kakadhe. Inna sa'yakum, dalagaan teessan addunyaa tanarratti, lashattaa, adda adda, gosa takkitti miti, wal dhabdi. Isinirraa nama dalagaa jannata isa geessitu dalaguutu jira, ammas isinirraa nama dalagaa hamtuu azaaba isa geessitu dalaguutu jira. Addunyaa tanarratti namni bakka lamatti baya. Nama waan isaa tolu je'u takkaa dalagu takkaa yaadu fi nama waan isa miidhu je'u takkaa dalagu takkaa yaadu. Fa'ammaa man a'xaa wattaqaa, duuba namni waan rabbiin itti ajaje haqa isarra jiru kenne yookaa dalage, wasaddaqa bilhusnaa, shahaadaa lamaan qabatee sun laa ilaaha illa allahu muhammadun rasuulullahi jechu'u, eegasii rabbi sodaatee waan gaarii takkaa sawaaba rabbiin isaa guyyaa boruu isaa kennu dhugo oomse, guyyaan qiyaama'aa ni dhufaa yaade, kan isa keessatti sawaaba dalagaa gaari'ii namaa kennu. Husnaa jechuun sawaaba yookaa laa ilaaha illa allahu jechu'u. Fasanuyassiruhu lilyusraa, nama san karaa jannataati isaa laaffifna, dalagaa waan gaari'ii hunda isaaf qopheessinee isaaf laaffifna. Wa'ammaa man bakhila, ammoo namni waan isarra kaayameen dhaabbatuu dide, waan dalaguun dirqi'ii dalaguu oolee, waan kennuun dirqi'ii kennuu oolee doyn oome, wastaghnaa, waan qabuun sawaaba aakhira'arraa duroome, waan rabbiin je'u dalaguu dhiise, wakadhaba bilhusnaa, jannata guyyaa boruu dalagaa gaari irratti rabbiin namaa kennu hin jiru je'ee kijibsiise, takkaan jiruu yaade, kan sawaabni aakhira'aa hin jiru je'u, fasanuyassiruhu lil'usraa, karaa sharri'ii kan inni maraxate san isaaf laaffifnaa, qixaaxamu'uuf jiraata. Wamaa yughnii canhu maaluhu, horiin isaa waa takka isa hin fayyadu yookaa azaabarraa isan duroomsu. Idaa taraddaa, gaafa du'ee ibiddatti darbame horiin isaa isan baasu. Inna calaynaa lalhudaa, karaa kheyri'ii kan qajeello'oo nama qajeelchuun nurratti jira. Waan gaarii jannatatti nama geessu fi karaa azaabatti nama geessu addaan namaa baasun nurratti jira. Akka waan nuti dalagaa jennu dalaganii, waan nuti dhiisaa jennu dhiisanii. Addunyaa aakhiraa milkaayaniif. Wa inna lanaa lal-aakhira, aakhiraan manni jannataa waan keenya, namni karaa nuti qajeelchine kan islaamaa dhiisee karaa biraatin jannata barbaadu hin argatu. Wal uulaa, ammas addunyaan waan keenya, namni nama birarra barbaadu hin argatu. Namni addunyaa tanarratti isinii fi waan isin jiraattaniin uume nuhi, namni bishaan isin dhuydan dachii, samii, mukaa, citaa, nyaataa, uffata, ilmaa ilmoo, waan biraa dhiisii isin uumee garaa haadha teessanii keessatti isin tooyatee, eegasii dhalattanii isinii humnan qabne qalbii namaa isinii laaffifnee ijaa fi gurra, harkaa, miila, ayli'ii fi arraba isinii uumee isin qananiise nuhi. Mee eenyu kan yoo nuti waan san isin dhoowwanne isinii kennu? Hin jiru jechuu. Duuba isin yaa ilmaan namaa, akkamitti karaa kiyya, karaa islaamaa dhiiftanii karaa biraa deemtan? Akkamitti na dhiiftanii nama biraa gabbartan? Kun waan isiniin maluu miti. فأنذرتكم نارا تلظى, isin yaa warra Rabbi moromu kan karaa islaamarraa maqe, ibidda jabaa akkaan qabatee jiruun isin sodaachiseen jira, kan yoo islaamayuu diddan seentan. لا يصلاها إلا الأشقى, ibidda san nama akkaan bade malee namni biraa hin seenu. الذي كذب وتولى, namni badiin zalaalami'ii itti muramtee ibidda jabaa san seenu nama Nabi Muhammad kijibsiisee waan inni dhufeen qeebaluu didee islaamarraa gara galee kufri irratti du'e. وسيجنبها الأتقى, ammoo namichi Rabbi sodaatee waan inni je'u dhugoomsee islaamummaa irratti du'e ibidda azaabaa sanirraa ni fageeffama. الذي يؤتي ماله, inni ibiddarraa fageeffamu sun isa horii isaa kennu yookaa baasu. يتزكى, nafsee isaa waan kennu saniin dili irraa xahaarsu'uu yookaa qulqulleessu'uu jecha, kan haa namni na argu'uuf waan kennu hin kennine. وما لأحد عنده من نعمة تجزى, kan nam tokkolleen waan galata galchuun isarraa barbaadamu isa biraa hin qabne, kan namaaf galata galchu'uu jecha waan kennu san hin kennine jechuu. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى, kan waan kennu san jaalaluma Rabbii ol ta'eetii je'ee kennuu malee, ammallee nama Rabbiin gargaaraa je'e gargaaruu malee, waan inni kennaa je'e kennuu malee, galata Rabbirraa argatuu barbaaduu malee, nama gargaaru sanirraa galata barbaadu'uu hin kennine. ولسوف يرضى, duuba namni sun akkaan gammadu'uu jiraata. Rabbiin aakhiraatti sawaaba yookaa galata isaaf heddommeeysee hanga inni yaa Rabbi naaf gayee lakkii je'utti. Darsiin 402dhaa hangan.